Sababoolee aara kanatti nama geessituutu jira. Sababooleen san maal? Sababoolee san keessa ta duraa guddoo isiitii fi fokkottuun al-ujubu wal kibr, lubbuu ofii dinquu fi boona boonuudha. Boonni diliilee gurguddoorraahi khaja'e Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadiisa Imaam Muslim sayee isaa keessa fide. طيب الله ثرى من حديث عبد الله بن مسعود أبي عبد الرحمن عليه من الله رضوان أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. جيبر جنة إنسان جي نمني قلبي إسا غيسا بر قلبي إسا غيسا تأرقمي ذرة جتشون بر أتمي جتشو أتمي مايكروسكوبي مليهم ملت أما سن قلبي غيسا بونك أبانان جنة إنسان تنين جي رسول صلى الله عليه وآله وسلم. yoo seene muslima tawhiida yoo qabaate booda seena maaltu fide boo booda seenu yaa ergamaa Allaha jee gurbaan tokko gurbaan huccuun isaa bareedduu akka taatu ni jaalata, kopheen isaatis akka bareedduu taatu jaalata, kuni boonaahii jechuudha je'ee gaafachuu isaati bar. Qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna Allaha jamiilun yuhibbul jamaal. Allahan jalla jalaalu bareedaadha, waan bareedaa jaalata, jecharraa gocharraa yaadarraa illee. Alkibru boona jechuun baxrul haqqi wa ghamxun naas, dhugaa deebisuudha, ammas nama tuffatuudha. Eenyu ati kanama tuffattu? Eenyu ati dhugaan qur'aanaa fi hadiisaa fi yaada ulamaa'ii salafarraa alayhim min Allaahi ridwaan sirra dhuftee qeebaluu kadiddu? Eenyu ati? Eenyu an maali gatii ifi godhun if dinqu maaltu fide? Gosa ofiitiin, humna ofiitiin, horii ati qabduun, guddina hawaasa keessa qabduun ayiliite maaltu fide? Nama of dinqu boonni itti dhufti, kaboonu of dinquun itti dhufti. Jarri lamaan kun saahiboota jabootaan siin ja'a, tokko dhufnaan tokko sii dhufe, gargar hin bahan. Yoo nama of dinqu nama boonu kana yaada tokko haa ja'ume yookaan hojii takka haa ja'u, yoo ati isa faalleessite qiyaamaan dhaabbatteen siin ja'a bar. Gaara kana bakkarraa sossoosuutuutu irra laafaadha isa faalleessurra. Akkamitti akkamitti eenyu atiin ja'a baran? Oo ani eenyu bo? Oo nama sagaraa seenu war ati bo? Oo nama buurii qabu war gurra keessa? Aakii nama qabu war? Waan ajooytuu san baadhatee nama deemu war ati? Eessaa dhufte xarraqqummaan tun? Wayaa rabbiin si godhe bar aylii ta'e yoo sirraa fuudhe akka maraatatti qushaasha keessa nama waan namni ajaa darbe nyaatu bar. Maali xarraqa jechuun? Isii tanaatu tufu. المتكبر والموجب بنفسه لا يقبل الحق سنجابر دوغا إنك يروس النعارك إفا أجائب أي بيت اتهمين سنجابر أو سلان نسوبي قويا ميك أسيدبر جئين سنجابر نجبت يروسا قويا ميك سلان نسوبي سيدبر جئين نجبت سنجابر. Boona maal goote? Jara sahaabaa san waan godhan ati waan godhan wal bira fid ni ustiin siin ja'a bar. Khalqiin qur'aana torbaanii khattamu jirti, baati khattamu jirta je'in yeroo san if gad qabdiin siin ja'a bar. Qarraqumaa siin hidhis kijiba hawaasni nama gaariin na haa beeku jettana akka firaasha daashi cabaqiin siin ja'a bar. Gad jetti haqaaf gad jennaan inni si jaalatee bar. Taana ammoo baaxilitti wal mormu unnooti haa amma dardara kana laaliin siin ja'a bar. Haa as jiru masgiida dardaraati ja'anii bar. Masgiida kana dhugaa isaanii ta'ee masgiida dardaraati, walaa khaxiibni walaa mu'adhinni warri dhaggeeffatuun siin ja'a. Aboo warra amantaa islaamaatiin dhaabbate rabbi nu haa taasisu, warra amantaa islaamaatiin taa'u rabbi nu haa taasisu. Amantaa tana warra ittiin nyaatu oduun ta'in warra waa isin waa godhuun dandeessu rabbumaa godha. Aboo rabbiin khayrii cufa rabbiin waa laaffisu. Aboo wal falmaa agartee dardarri mancaadhaan walitti hin seenne sanirraan baaxilitti bar. Wal falmaan jalqaba jibbinsaati ahibbatii fillah. Baaxila keessatti nama wal falmuu fadhuutu jira bar. Hin agarre saahiboota teessee akkunumatti waliin boohartee aboo yoom Dubai irraa dhufte, aboo eegaan dhufe bar guyyaa lama magriibaan dhufe, aboo akkami saahibii fayya, aboo sii taate tokko bar kan feene jira mormaa kafadhu. Oromoo najjahuun fadha nama dubbii guddatu, dubbii dhiisaniif kagaraa guddatu, qorii dhiisaniif jiraa callisuun jalaa salbisu isin warra biraati. Maqmaqsituun dhugaa moo dhugaa miti moo? Olalmee maqmaqsa ajaa'ibaa qalama dahabaa saafiidhaan barreeffamuu qabdi. Baaxil sharaa keessa wallalan bar amuutaa dhufanii bar. Qabrii keessa wallalti bar xarraqeen yatiimoonni kun. Rasuulli waan jedhu laalimee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haa gabaabsinu wal hadiithu fi sahih jaami وفي السلسلة من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان مهقا. أنا زعيم ضامن وكافل جبر، أني أفقبادا أني واسيد جبر ببيت في ربض الجنة، جنة برندا جنة خيست فوقي قالو أنا أفسيك أبيت جرا جبر أنيوف لمن ترك نملك سيفي جبر المراء فالمي نملك سيف وإن كان مهقا أقول هاته الليلة. أكنا جتون أدو دغا جرتوبر حق بربادوف ولم فالمني هنجن قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. يو سيرا سلفا عليهم من الله رضوان يو لالي والله والفلمي هن أغرتني سنين جاء أبدا هيريوسي في خنن جب سنة مجد فد أبليسا أمتا ميك صاحب خطرتن فالما جتش غرغر نباتن خطبين سنجان الرا فنيان قرقرين سنجابر دفنان والجب مالف نباتا إكيسو في خنا جتانها واني إني ديمون دوغورا علماء سلفا أنا أبليسا خي وجه ولمرمو yoo kan dogoggora isaatiin ibsa yoo kan isaan kijibsiisaa jee wal dhabnaa yoon dhiisee fo ammaan tana bar dardara ammaan tana masaakiinootaan isiniin jaa bar oofillee irraan karadhuwan dajjaal hin jiru yoo gurbaan tokko naan jee abadan walin mormuuniin sin jaan abadan obboleessoo qura'aanaan qaba eegasi dhiisi kitaaba guddaa riyaadu saaliin rahmata rabbiitiin taraa afuriin qaryan achi keessatti naa hime ees dubare gurbaa nasaaraatii fi yahudaa አንድ ነው ሶስት ነው isa waliin wal morma isa waliin nin qaba kitaaba 303 ወሳኝ ጥያቄዎች ክርስቶስ ማን ነው ከጆ ሳን ዱቢሴትን isa waliin sinja haqan qabu kootu gama amantaa kana atumman wal fixiinin sinja gaayoo ati feetu eeganaa hoo qoosaa heddummeessu warra ajiibiin sin jaabar ani ofii naa godhi ani old schooliin sin jaabar new generationii kanaa miti ani anaa si tarrabaa ati nan tarrabini sanirraan nahnu waxanii waliin jette afar waxanii ijoollee dirre hin beekuu tanaan sin jee baran nin yatanawsa yamaxuut innas kamaaloo min ayna jaa'usa kanneen hin beeku gurbaa takka tarrabaan hin naqaafi saahiboota kiyya cufaa itti kofale ta ajaa'ibaa naa darbaa jeetiin qophaa'ee eeggadhan. No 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 anaa si tarraba ati nan tarrabinii moo taa'umsi arra wajji teenye ta duraatii fi ta maayyiiti arraawulii abadan bakka san hin ta'u gaafadhu ijoollee. Maal jechu anaa si tarraba nan tarrabinii moo no hin heddummeessin isii tun isiin tun akkami yeroo ibsan warri ibsu haa ibsuun sin jaabar nyaata xiqqoo godhamte takka soogidduma xiqqoo barbaachisaan fa'a yeroo san ni mi'ooytu yoo soogiddii irra dabare hoo hin tolu bara nama kabajaa qabu wajji yoo qalbii heddummeessite si jibba sin kabaju. Ijoollee xiqqoo wajji yoo qaldii goote ammoo si tuffatanii sin jetti ulamaa'iin salafa. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani qoosaanin godhaa jee bar garuu dhugaa malee hin je'u nama kofalchiisuu fi bar khalqiin wal arrabsu jirtii bar qoosa irraa fagaadhuun sin jaa. Eeganaa ahibbatii fillaa arraba hammachu namni garii arrabni isaa fokkotaa hama. إن الله لا يحب جيب الرسول صلى الله عليه وآله وسلم الفاحش المتفحش. إذا دبي فقطو دبت أمس دبي فقطو سنتي خيف دركو هنجالتو جي رسول صلى الله عليه وآله وسلم. إن ينكنا جي جيبتي عائشة نكنا جي رضي الله عنها وأن جي فيك أبيني رباتو كوتو دفي هما جي غربان خو يا روسينو رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم akka gaaritti isa simatee ballisee fi seeqee yaa ergamaa rabbii maal jetta yaa ergamaa rabbii ay gurbaa kana boo kanatti bantanii fi seexanii fi irra jibbamaan namaa guyyaa qiyaamaadhaa rabbi biratti nama hamtuu isaatiif isa dhiisanii jedhe. Eeganaa rabbiin nama dubbii waan fokkottuu dubbatu hin jaalatu ammas ahibbatii fillaa nama isitti of dirqu hin jaalatu. Ammaan tana kaa gariin namaa dhiirummatti iflaalti yookaa nama arrabsuu fi marre. Ahibbatii fillaa afuri tashanaffaa isiidhaa. Saahibban hamaa saahibu. Saahiba aaruudhaan jeyna ibsoo hin agarre. Ani gawwa xiqqaataadha. Aylii hin qabuu ifin jechu jira. Disipiliina hin qabu. Inni ammoo jeynummaa see aara san achi biratti naddu dhagaa kakaasee manaaman. Jabaa namaati jechuun Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam والحديث متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه رواية عن عائشة جتيه رضي الله عنها ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. جيبر جبا نما واهنتانيجي نما خف تشيسودان رسلينجين والخاستي لفان داون ati jabaa namaa hin jam jabaa namaati jechuun bakka aaree biratti nama dallansuu isaa qabe self awareness self control nama qabu sani jabaan nama unnoo saahiba hamaa nam meeqa daaraa goote mana hidhaa hin deemtu ani booran amata afuriin nyaata geessuu ture ahibbatii fillaa ramadaana garii ni beeyta atuu waan nama arsite ka hidhaa jiru cufa hidharraa baasee rabbi nu haa gammachiisu garii ammoo saahiba tultullaa gandaan dhaquu hin taane qabateetiin siin jaabar. Awoo seenaa gurbaa tokkoo isinii himee jilsatul istiraahaa haa ta'u. Guugul godhiin siin jaa. Gurbaa biyya Ameerikaati bar. Futuboolii Ameerikaa taphachuu ture ni beektaa. Ta miilaa ta taphannuun saakar jaaniin kaayisan. Ta isaanii NFL san san taphachuu ture. Aaron Hernandez jaa. Billaahi aleeka amma 27 bar. Mucaa jabaa bakka guddaa gahe ja'anii eegamuu ture. Miliyoona 40tti kontaraata kilaba takka wajji wal saayini godhe. Disipiliina hin qabu. Ijoollee hedduu teenya ta kufte bar disipiliina hin qabu. Beekumsa qaba disipiliina hin qabu. Da'awaa yoo goote eenyu danda'a boo nama naamusa hin qabne irraa dhagayu. Arra anaa fi ati ammoo kana feena. Ka ustaadotaa fi sheekootii arrabsu. Maal irraa barte? Gurbaan kun tireeringiin dhufu mana caffaraa dhaqa. Farshoo dhuga. Yeroo farshoo dhuge saahibban waliin dhufe wajji wallala. Nama biraa wajji wallala. Saahibuma isaa ahibbatii fillaa shugguxii baasee adda as dhaween ijji gama kanaatun bal'aa taate. Gaafa biraa mucaa biraa onnee fi gama duubaa dhawe. Zal'aalam irratti murteessan mana hidhaa sanirraan yigbaanyii ta hin qaban guyyaa lama booda iffannisee ifajjeese. Hoggu 100 kaniin si dhaamu naa dhaami jetti ijoolleen bar. Arrabbi sodaa salfii duraa qabadhu saahiba xafasha wallaahi qalama diimaa kanniif keessaawuu nama kubbaa sii darbee ifiif taa'u nagarre rabshaa ka dura godhu isa ka mana galu isa hidhaa ka seene ati. Ani old schooliin sin jee bar. Isii tanaatuutu fida. Aboo Rabbiin ni dandahaati gubbaa keenya akka bareechetti keessa keenya san daran haa bareechu. Gubbaa keenyaa fi dalagaa teenya ammoo Rabbi gaarii haa godhu.